Rakkoon hawaasa keenyaa guddoon qulfiin bikka tanatti hafte. Dubartiilleen ka Rabbi sodaatu, ka ibaadaa qabu, ka salaatu, ka dalagatu filachuu dhabuun, dubartiilleen dhiirrilleen jechuu, ta ibaadaa qabdu, ta akhlaaqa bareedaa qabdu, ta nagayaa, ta diin qabdu filachuu dhabuun, hawaasni gaaga'ama keessa bu'ee rakkoo guddoon argamti. Rakkoon dhuftu tun duuba gartee karaa itti gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi itti je'e, xiqqeenyi gartee diin islaamaa keessa dhufus usraa rakkoo gartee kanaa jechuudha. Yeroo hedduu gartee karaan itti hiikkaa fi xalaaqaa fi wal dhabbiin heddummaattus karaan kana. Karaa kanaaf sirrii hin ta'in. Karaan kun sirrii miti. Karaan itti waa filataniitu sirrii miti. Karaan itti waa laallataniitu karaa sirrii miti. Karaan itti waa laallatan qilleensarratti tahe, karaan itti gartee dubartii laallatan imoo fi dhaabbata adda addaa tahe, miseenjara faa, watsaappii faa, gara adda addaatiin laallachuun karaa ta'e jechuudha. Karaa gartee yukhaalifu shari'a, shari'aa islaamaa khilaafu. Shari'aan islaamaa laalladhaa waa cufa laalaa jetti. Ulaagaa lafa keeysee ulaagaan tun gartee itti fayyadamanii. Ulaagaa gartee shari'aan keessa tanatti fayyadamanii. Namni ulaagaa shari'aan lafa keessa tana fayyadame hoo jiruu isaa akkam? Irra guddaa gartee dubra dardaraas ammaa odoo isiin hin jaalatin namaa jaalataaf. Namaa jaalataaf. Geelota kiyyaatu gartee bakka inni kun nama gaarii jaanii walin nu fidee sin jetti gaafii gizee gaafattu. Akkasii bari yeroo hedduu eegoelota kiyyaa gartee walitti nu fidee bakka nama gaarii jaanii sigalee bakka dirqitti gartee ni kaana godhanii, amma kunoo gartee alaksu bilaaksi faallaadha dubbiin sheekh. Duuba gaa kayfa takhtaaru zawjataka? Namoonni gartee fuudha barbaadu koottaa filadhaa jechuu. Akkami filattaa? Ta akkam filattaa? Maaliif filachuun barbaachisee? Takka gartee Faaximaa binti Muhammadiin barbaada yoo jette, atilleen Aliyyi ta'uu qabdaa. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu ta'uu qabdaa jechuudha. Idan duubatti gadaa seennu, qad wadaa amaama kulli khaaxibin wal makhxuubati. Shari'aan islaamaa lafa keesse. Intala heeruma barbaadduufis lafa keesse, gurbaa fuudha barbaaduufis lafa keesse. Amma ka'ee galluun silaa'uu dhiira gartee fuudha barbaadu ta akkam filachuu qabaa. Intalti heeruma barbaaddus ka akkam filachuu qabdii, san ta dubartii boodarratti itti dhufnaa jechuudha. Dura nuqaddim gartee dhiira tana dura dabarsina. Tanaaf duuba gartee faamiliin gaariin argamuudhaaf, intala takka ta akhlaaqa qabdu, ta naamusa qabdu, ta warri isaanii naamusa qabu mana kee fiduun dura ilmoo teetiif yaadu, awwala ilmoo teetiif yaadu. Ilmoo teeti yaadu. Shari'aan lafa keessa waan cufa. Duuba gaa ولقد وضع الإسلام صورة طيبة للزوجة المؤمنة. Shari'aan islaamaa lafa keeysee jaartii gartee Rabbitti amantee, التي يتمناها ka gartee hawwu كل شاب مسلم. Dargaggeessi Muslimaa ta hawwu cufa gartee ta barbaadu, Rasulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jee: tunkahu lmar'atu liarba, dubartii tana waa afuriif fuudhan: limaalihaa, yoo isin qabeenya qabaatte qabeenyaaf fuuta; walihasabihaa, yoo warri isaanii warra gaarii ta'e warra isaanii gaarii jettee fuuta; walijamaalihaa, bareedina isiitiif fuuta; walidiinihaa. Idan duuba walijamaalihaa, bareedina isiitiif fuuta; walidiinihaa, diin qabaachuudhaaf fuuta. Diin qabaachuudhaaf fuutaa. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Idan duuba tunkaul mar'atu liarbaa jechu, dubartii tana gartee waa afuriif fuutaa: afran qabeenya qabaachuu isii, abootuni gartee kaampaanii gartee waa wayya qabdii, maallaqa qabdii, tana jala caccabeetumaan kophee jala fixee fuudhaa ja'a. Maaliif ennaan qabeenya qabdi, nama guddaa taatus jala caccabee fuudha. Ammaa biyya alaan na baafti ja'a, biyyattillee gartee numa fuudhaa jechuudha. Qabeenya qabdi, biyya alaa, biyya gartee alaatirraa deemtee biyya dheeyxee dardara qaccee kana laallattee heerumti. Hanga gartee faamiliin gurbaa aboo biyyuma alaatu hafa malee garteen fuudhin tana jaaniin. Maal laalenni? Bareedina laalle, warra isaanii quban qabuusi, warra isaaniin beeku, bareedina siin laalle, diin qabdiifi salaattiifi maarreen laalle, biyya alaatii dhuftee yookaan qabeenya qabdii laaleetii isii fuudhaa jechuudha. Wayita gartee biyya alaa dhaqee mashaqqaan biraa qabatti. Mashaqqaan biraa qabatti. Ammaa gidee gartee cinaa buutee deemtu, hay maali, habooteeti? Ummaateeti? Adaadaateetii jedhaniin. Gamaa gama laalee bakka guyyaa kaan ka'ee biraa deema. Muummadiis akkasitti deemee gartee fuudhaa, gizee isa laaltuni nama guddaadha. Isa kana heerumuudhaaf biyya alaati jettee heerumti, qabeenyaa jettee heerumti. Si galee? Khalaas, laalanii duuba gartee hay abbaa keetii jedhaniin. Abbaa kiyya, abbaa kiyya, abbaa kiyya. Khalaas, guyyaa kaan jalaa deemti. Akkasii yeroo afur gartee jaartii biyya alaatti biyya biyyaa fidatee Ameerikaa geeffatee dardarri jalaa fudhate. Ammaas lamata dhaqee baase, jalaa fudhatan. Sadaffaani dhaqee ammaas jalaa fudhatan. Oo bakka amma namuu elaa salfii seenee eegachuu jira. Amma duuba kaan aboo ani bakka uliin dhaqu jee dide. Ay maali, biyyatti hin kaane jeen, kataraan isaa geeyse gartee afraffaa gizee inni fide fuudhuuf. Aboo ani dhiiseetiin jira, bakka an fedhu dubartii gartee na jalan teessuu jeen. Hay taraan tiyya geenyaan gartee diddaa'e.